Kanaaf kana baru alfaata kana haa argina rabbi nuun irratti uffate. Baramma qoosaa godhanii uumama kiyya godhanii dhaqaame. Yaa Rabbana. Taa'u dhaqaamni dhiisuu na jiraachisu. Alallee hullee dhiisuu qabu. Baduun gabaabsa malee. Dhagaamee keenya. Wayi. Dhagaamee. Haa, tura dhagamaan jiraachuu jirtaa bara. Haa, maal dhagaamee? As jiraatu duraan sibiila kaaftee akkana godhattaa bara. Sibiilummaa firaa dhiisnee. Dhagaamuu ati sibiila kaasu waa dhiisu. Dhagaamee jechuun barte gaaraan na jiraachisuu jirtu saayiba. Maal si jiraachise tarraqummaa dhafaa gisee nama tokko. Giseen daldala harka bu'ellee dhagaamee Osmaan jeesee lafarra babbatachuu. Kan lukkuu barrisaa bara. Yoo Osmaan barriisuu galee komboloo jala seena. Ay soda an sodaa Tarraqummaa firaa dhiisaa. Miti kaa saayiba kiyya. Sisbaadhe ittiin nama takka itti hiimnaan sirri babaadhi beekaa. Dhagaamee itti akka ariifa fiigee yoo galte irra siif jira. Arranne barullee yoo hin dhabde dhagaamummaa kan dhaabu. Maaliif arranne? Takka waliin godhatu deemu takka keessa haatu deemu. Yaa Rabbi an bakki takka bakka waliin guuramee taa'uudha bakka dhabamu sababa naaf taa'u. Sila fuula balbisa dhagaa dhabee uffate jira. Bakka dhagaamee galee isaanii yaa malee. Ammallee dhagaamee. Dhagaamee jeegala. Shimbirroo akka nama shimbirroo midhaan irraa ari'u jiranitti dhagaamee gale. Jira jala deemtee absoolaa uffachuu malee duraanii. Deem. Adeera. Awo. Awa maal tara gaadee? Sawa maal? An sibiili maamala kiyya dhagaamee ammallee kiyya dhagaamee an dhagaa lama. Awa si buroo sibiili maa dhagaa wanta kana godhu. An sibiila eegaleetiin jira nan beektu. Sibiilli waan godhu. Aboo dhagaa sittiin fudhateen an. Har'a. Akhiya ay kan duba kan sanitti illee babbaaf jetta. Aboo ay aboo ay aboo dhagaamee. Akhiya. Dhagaa dhagaamee. Akhiya gaddaafa eessa deemta dhagaa dhagaa jettee dhagaan dhumaa nama godhu. Kottu deebi. Ha? Sawa kun gaddaafichi maal ta'u? Awwaala sinaachisee dhuguma dhagaa namatti si deema. Sawa gaddaafichi dhagaa dhagaa jeetti dhugumaan na sodaachisee qabu. Kisee duraa waan sodaachise. Ammoo na sodaachise. Idiru sadagaa dhagaa dhagaa dhagaa. Akkam jasa? Akkam kana jaa? Akkam kana jettee inni fiigee. Haa kana. Silaa gada isaanii jira. Tarrakkummaa nama baaftu jira. Isme gamana deemee saayiba keessa gabu. Dhagaa meeqa gadaa? Dhagaa meeqa? Ala! Yaa Kana bararraa dhufne yoo nurra kaayeen beeknu badaadhaan sibiilaa kaasee jechiisa wanti lafeetan. Aan taane kan guyyaan. Amma harka seenaa sun silaa kiyyeemi. Aboo dhagaamee. Awwa isiime. Xiyyaa dhagaa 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 jiru tokko akkana fatachaa deema. Wayi sibiime qabeenya maa godhe. Gabaanumatti osoo osoo deemu durutti marsi biratti akkasitti adeera ja'anii dhagaa fudhatteen dhagaa sodaadhee deemu jira. Xiyyaa yaa rabbi nuuf itti gaayya. Akka mee maal haa? Haa sun carraqqiidhaa bara. Nagooma akkasi fatacha. Maqaan isaatu eenyu beektaa dura? Amma dhagaammeedha. Dhagaamme. Eloo dhagaa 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 jette akkana fiigaa see agarsiisu. Laa akkana deemaa dhufee jiru akkana deemaati akkana jedha. Dhakaammee dhakaammee jaa. Dhufee qabnaan dhakaan naan jaa. Dhakaammee saahiba isaa ture. Saahiba isaa akka isa baaragaadha. Ija waa harka dhakaammee jee wanni dhaabata. Malattiin gaagalee algaa isaanii jala rafumee. Inni jala buluu ture. Wayin akkasee. Haadhi guys. Baaragaa Dhaqee dura fiiguun Haa bar fiigaa jirru bee olii bee akkuma baay'ee dhaabbanna. Haa. Wallaal. Haya bee yes. Amma guyyaa tokkummaa kana. Hin qabna guyyaa sana. Guyyaa sadii qabna moo. Inni fuudhuu wanni funyaan isaa sadii ni yaa'utu. Haadhi gurra keessa naan. Ijuma keessa naan. Gidee ija bal'aa kana jechaa dhaqaami. Dhaqaami hoo harka. Irra buufana namu irra buufana. Awwa akkas kana amma yaada zamanaatu bara akkas irra laala nama ammaa kana. Dalagata wallaalaa dhaqaammee sanutti haata qabatu. Awwa dhaqaan bu'aa qabu saahiba kiyya. Gidee jabaa sitee kana jechaa deemaami. Dhaqaami dhaqaan harkulaan namu. Hayya mooy. Anuma har'a wal agarre beekte dhufeerra dee. Si deeqa. Akkuma kayyaa si dee garuu. Ati akkasitti siree siree. An bara akkana mataan na dee bara. Ati akkasitti siree. Haya. Anuma qaama guutuu na fuudhuu bee akkuma qal'ina siree. Dhufee bakka. Dhakaa jeqa. Dhaqaammee dhufee dhaabbadhu hojii. Bakka akkasii akkas na jiru amma dhahaa osoo sibiila guutuu akka dhahaa biraa barbaadda jechuudha. Awwa kiyyaa sa. Dhaqaammee barnaan jee maqaa kiyyaa dhugaatu dhaqaammeedha. Maqaa isaa kan dhugaa dhageessanii beektaa? Kan dhugaa takkaa dhagee hin beeku gandi kun hundi dhaqaammee jaatama dhaqaammee. Maali beektaa? Haame. Dhagaan osoo sibiila guutuu dhahaa biraa laata. Wayi sibiila sibiila kaasa jettee dhiibara kana jetti. Awwa sibiilli uumaan godhu hin jeen dhaqaammee jetti. Wayi dhaabbadee yoo maa fiigee bara. Ee wala. Ani hin deemu hangaan irraa kamaladhu hay. Inni dhaqaadhaan na sodaachisa. Hay ummaati yaa maaliif dhaleetti? Awwa tarrakkummaati inni garta. Booda walitti deemnaa deemaati. Arraba tarra nyaanneessisaa. Aa bakka awwa deem gaa allaa kana laal nyaanni baay'isaa maamila kiyya nyaata ofii hin danda'u saahibii. Deem gaa hangaan irraa kamaladhu ummaati hin dhiiftu. Haa deem gaa dhagayeetti. Haa siif dawwalaa rakkoon qabu biroo. Kiyyaa waan argeetii sodaate. Elloon inni dhiisi waan biraatiif deeme malee. Nyaataaf hin deemne namni ammaa keenyaa kun bar namni zamanaa kun gisee nama sodaate ni galaa beekte. Yaa Rabbi gaa dhaqaammee naaf iti gaa dhaqaammee agarsiisa. Reefu dhaqaa tara jeetti ishi. Wayaa naa hima namaa. Kiyyaa saayimni keessanis badaadha. Audio preview. Awwa nama isa san sodaate malee yoo dhaqaa dhufe jennaan inni eekute. Isi nama ammaa kana.